Ol deemus gad deemus waa'uma isiitii yaada. Rabbumaatu ollaa kana gartee na godhe. Yoon gad bahe isiin arga. Ol deebi'u isiin nan mul'ata. Akkaan ta'u dhabe yaa Rabbii kiyya. Mee maalumaan naa mala yaa Jireenyi addunyaa inninuu silaa'uu waliif faallaadha. Waan hin ta'u dhabe rabbuma kiyyaan qaba. Yoo. Ayyee, Shalmoo, maal jirta? Abdoo taa'umatti hin jira. Nagaa fayyaa maali? Fayyaadha. Ramadaana warra hin jiru sa? Ramadaan eega ganama ba'e hin agarre. Maali ati warra akkatti waliin baramtee maati yaa isa fuulli kee sirrii hin jiru bararra. Fuulli kiyya illee sirrii hin jiru. Mucaa ollaa teenya sirkannaanee ni beektaami. Intala warra taa jiraatan. Tana warri keenya walirraa fixateeti. Ayyee. Manguddoo walirraa fixatte. Akkasitti atiis deemiiti. Mucaatummaan irraa fixadhuu naan jaaniitiin. Duuba karaa sablaadhaa mee kun. Akkaan itti himadhu dhabee akka taa'u jira. Amma karaa tokkoon sii maqaa karaa sablaa. Isaan walirraa haa fixatan kan jaan yoo taate. Uffata kee bareeffadhu ittuma. If cabsitee hin taa'ine. Afaan Oromoo kan dhalaan itti hadaatanii akkatti maramanii taa'anii kaan gootootaan itti faarsan waan ta'eef. Nun sablisiniiti kayiiti laal akkatti maramini. Tolfadhuuti kayi amma dhaqi kayi. Marabbaa. Kayi. Taate. Eegi inni akkana naan jee arra huccuu tiyyataniin takka gaafa Juwar dhufe malee hin kaayatin san kaayadheetiin dhaqee jaalallee isii qabsiisuu qaba arra. Tanas ni uffadha. Kanaas ni kaadha. Kunis ka kanaati. Kana wajjin akka gaariin irraa deema bakka. Bakka akka gaariin irraa deema. S-Bling on the track. Tiyya tiyya ati bar tiyya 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 ati bar tiyya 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 ati bar tiyya tiyya ija tiyya ati bar niyya tiyya. Itti maal haa agartu yoo hin taane fuula kee gurri maal haa dhagayu yoo hin taane haasawa kee mi'i koo eessa haa dhaqu yoo hin taane ganda kee lubbuun. Gurbaan kun maal ta'e? Silkiin dawwaleefis hin kaasu. Footoos ergeetiif hin jedhu. Akkam ta'uuf naan deebisin. Rakkuma isaa harkateen gaafadhaa laata. Naaf isaa qofni hin dawwalaaf. Hello. Maal bareedaa ka'e? Nagaa. Hay maal silkiin si dawwaleen kaastu? Footoolee si ergee sun ture. Oh, bizii taate akkam dalagaa? Maanillee karaa biraa fudhadheetiin ture. Okay, nagee qabda. Haalli qilleensaa jiruun akkam jettee dura? Dalagaan nagee qabda. Nagee qabaan alhamdulillah dafee malee. Arraga kunoo mana isaanii jala dhufeemi. Isii ilaaleetumaan dafee ogguma takka irraan tana haa. Dubbadhee boonee arraan tana deemee waan isiin jettu. Waan isiin jettu arraan tana numaan laala akkanatti. Silaa'u beelarra kajeellaan nama jeesi jaani. Beelarra kajeellaan nama jeesi jaani. Arraan tana gaa silaa'u isiin ni jirti. Wayii gabboo jirti gabboo jirti. Sagalee tiyya isiinuu gizee dhageesse na dubbistimi. Inni eegala wallisiif naan jee inni ni wallisaaf kaa. Eega wallisiif naan jee. Intalee si jaallee lakkiinan didinii abjuudhaan na miite ana maraachinii way way sana maraachinii. Sarara akkasiifin bilbila. Nanumaatu hin taane yoo kami kaa warra keenya daffaree irra kaarratti eenyu dura dhaabbatu. Dhaabbu gadi hin baafii naaf beeka. Aboo sii kaasii lallabu. Maal taate? Maal haajamte? Maal lakkii? Maal haajamte ati kaasii nu rabbashte? Waan biraatii miti bar lakki adaadaatii ya takkaatu. Ee adaadaan ta'ee. Adaadaatii yaatu bar alada afooshaadha qabna. Warra isaaniitti himii akka alada narraa nafne jiiniin naan jette. Maal qaban adaadaan ta'e faa? Gurbaadha fuusisan jaan. Duuba ati yoom yeessi sila kana afeertuu afooshaa taate. An Yoom si godha? ture wallaahi ture itti himii. Turte? Ee ture. Jeenni baa fedheetu kan takkaa mudhii na kutin. Tun arra akkamitti kana mudhii na kutte? Hayaa silaa'uu addunyaa tanarratti harkatuma yookaan dhaba humaatii miti dhiisi. Ta rabbiin naa qoode hin dhabu. Hello Ramadan. Awwa obboleessoo siifadheetii mee dafii kottu kaa obboleessoo. Hay aduunis nutti wite yeroon barcaadha obboleessoo dafii mee dafii kottu. Maaluma namni kana namaaf hin dhimmamne kun. Hai. Abduu nagaa fayyaa nagaami fayyaami si durseemi dhiifama Abduu. Wanti si barbaade waan jabduu takka obboleessa kee Sharafoo waa'ee isaarraa waan beektu na rakkisee jiraate obboleessoo. Waa'ee Sharafoo sanii mee atis itti yaadi jeetiin si dhufe mee. Sharafoo hin dadhabame Sharafoo keenya gadhabnee turre. Sharafoon na dhagayuu dide Sharafoo mucaa ni beektaa miti bani Ameerikaa sana sirkannaan mucaa namni meeqa ijoollee moodelistii magaalaa sanaa hundinuu dadhabdee shirgoote mana keessa taa'ee mucaa san malee jee kun haasoo kiyya fudhachuu dide. Dhufti jirga qoy eega o jarjarin isaabii waan jenne walumaa goona iti. Ayyee bakka harta kamee siifin deebisa qoy tarta akka. Ayyee. Ahlan ahlan singitan nagee jirtaa fayyumaa Ayyee Nagaami jirtanii fayyaadha. Maal mee obboleessa dubbii jabduu takkaaf taa'u jira. Maal biroo wanta akka taajaan irraa Waa'ee Sharafoo obboleessa Ramadaan tokko baay'ee nu shororkeessu jira mee obboleessuma isaa kana Ramadaan jihaasee mee an dadhabeetiin jira. Awurammee maal obboleessa kee maal ta'e maaltu Awoo singitan teenya Sharafoo keenya hidhamne Sharafoon keenya sareen qalbii hin qabne qaalima kajeelti jette Oromoon bakka laateen dhaqqabnetti foon tokko obboleessa kiyya dhabutti hin jira gorsa kiyya taatu gorsee dadhabe. Mee yoo dandeessan irraa gorsaa gaarraan tana ifiifuu isaan barbaadee deemu jira. Kunoo dhufee mee gorsaa mee gorsa keessa. Ay Abduu. Akkam jirta hoo Sharaf? Fayyumaami. Fayyumaami Sharafoo. Jajjabaa. Nagee. Mirqaana. Akkam milkooyitee? Milkaa'e bara. Akkitti mari'anne saniin galmaan geette? Galmaan geedhee. Sirkannaan irraa moo? Ee sirkannaan irraa. Duuba maal jettee yaa'u? Akkiin jeen ansiin jaaladhaa siifiin du'aa si malee hin jiraadhu jeetiin irraa fixadhee bara. Ay duuba isiin hoo maal sin jette? Bara afaanii baafadheen jenneeni bara. Garuma kiyya keessatti hin jeenii fixadhee bara. Awoo gowwaa isiin duuba deegaa garuma keessa si haa jaalattu isiinis. Mooyi dabbee obboleessa.